Baqqalaa, sirba Shukrii Jamaalii fi sirba Daawitee Mokondaa sirba kana gara afaan Arabiititti guututti akka sirban abdiin qabna. Siyaara jaalala siyaara hubbana. Sinaamuu garbuu kiyya akkuma siinaamnetti maagatte simbisuu dullootiya akkuma siindifnetti dhaalatte jalachuun duruu jira akkuma rakkoo sinne baaranaa. Isa jedhu kana afaan Arabiitiin guutuu isaa akka inni nu sirbu abdii qabna jechuudha. Singosoo shaa'iri haggi singosoo shaa'iri haggi akkuma siin guuttatti dhaalatte akkuma siin guuttatti Wallatee. Wallatee osoo hin taane hin dhalline. Meshuwee ijilis ana shuuf ayni meshuwee. Ashamaa harka fuunee daawwattootaa fi jaallatamtoota hordoftoota chaanaala keenyaa. Qophii ajaa'ibaa guyyaa har'aas qabannee isin jirra. Hanga xumuraatitti yoo nu turtan akka itti gammaddan abdii qabna jechuudha. Hanga xumura keenyaatitti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Egaa qophiin keenya akkuma fakkaatan chaalenjii ajaa'ibaa takka qabannee dhufne sirboota afaan Oromoo sirboota sadii qopheeffannee jirra. Sirba Muluu artistii Muluu Baqqalaa, sirba Shukrii Jamaalii fi sirba Daawitee Mokonnon qabannee dhufne jechuudha. Sirba kana gara afaan Arabiititti jijjiiranii haa sirbaniidhaaf jechuudha. Ijoolleen maddiitti argaman kunneen sirba ijoolleen kunniin yoo jenne biyyatti haa dhalatan malee asii guddatan jechuullee hin dandeenya. Jasti afaan Arabiititti guututti akka sirban abdiin qabna. Ni yaalla. Hundaafuu koomentii jalatti isinis yaada keessan nuuf kenna. Eenyu akka moo'e, eenyu akka irra sirbe koomentii jalatti yaada keessan kennuu ni dandeessan jechuudha. Amma kallattimaan carraan as jira jechuudha. Carraan asirratti kaa'ameetiin jira. Carraa kana inni kan kaase isaa dabarsaa, inni kan kaase isaa dabarsaa, inni kan kaase immoo isaa dabarsa jechuudha. Carraa wal jala dabarsanii walii fuudhan jechuudha carraa. Amma kallattimaan gara qophii keenyatti dabarraa. Nu faana ta'an affeeraa keenya. Waan diimtuu sanii fi share like gochuu hin dagatinaa. Hin dagatinaa. Amma asirraa eegalla jechuudha. Inni carraa tokkoffaa fuudhe isaa dabarsa jechuudha. Ergasii akkasuma deeman jechuudha. Ati carraa tokkoffaa fudhadhu. Asii Jibriil fudhate isaa laata jechuudha. Inni isaa dabarsa. Ati ammoo fuudhi isaa kenna jechuudha. Carraa hin banin hin banin carraa keessan hin banina. Carraa keessan hin banina. Carraa Kan boonni bichaa. Gaafii jalqabaa eenyu akka gaafatamullee asumaan qabxii qabnaaf jechuudha. Asii lakkoofsaan qabaa fi gaafii jalqabaa eenyu akka gaafatamu lakkoofsa kana abbaan argate tokkoffaa irra gaafatama jechuudha. Abbaan argate tokkoffaa irra gaafatama. Meeqa Jibriil? 9. Meeqa? 3. Meeqa? 1. Meeqa? 4. Argatee jira Jibriil tokkoffaa gaafatama. Lammaffaa irratti eenyu gaafatama? Lammaffaa irratti eenyu gaafatama? Jara lamaan keessaan qabaa fi meeqa? 2. Meeqa? 3. Meeqa? 6. Argattee ati lammaffaa gaafatamta. Carraa isaanii akkanuma deema jechuudha walumaa galatti. Banadhu. Amma carraa kan kee banadhuuti muuziqaa keessatti eenyu akka ta'e wajjin ilaalla jechuudha. Banachuun hin danda'amu. Muuziqaa Muluu. Muuziqaa Muluu Baqqalaa isa maal jedhu seetanii ijaan qabuu laataa namni imalchiisu baabura jaalalaa osoo itti booyuu fuudhee biyya barsee jaala koona jalaa wallaalee mana ani wallaalee garaa isa jedhu kana afaan Arabiititti nuu sirba jechuudha. Yalla jalqa. Eegalee. Eegali. Qofaan akka hin qabne qoonqoo sirreeffadhu. Garuu akka Asirraan sirbaatti maaliif Ijaan qabuu laataa namni malchiisuu jedha laal muuziqichi. Ani maafi namni himshisa. Ani maafi nafar himshisa sawa sawa imalchiisu. Makina makina huu. Imshi imshi qariinsa Carraan isaa argateera. Wallaahi nu malee wal xiqqoo biizii taanee kolfaan biizii taanee mee irra nu haa deemu jechuudha. Irra deemu. Irra nu haa deemu mee sagalee keenya xiqqoo tasgabboonee dhageeffanna. Oyyoo. Kallumaa fi namni nama jeesse. Siyaara jaalala siyaara hubbana. Osoo biyya baasee jaala koo Afaan Oromootiin deemaa rabbi. Sinna kan boolle jechuudha. Carraa lammataa. Carraan lammaffaa nagaheera. Carraan Amma lammaffaa nagaheera. chaalenjii isaa asuma jalatti asumatti gabaabsinaa isin dheeressuun barbaannu. Yaada kennaa mana irraa Yaada kennaa. waan balleessa natti hin fakkaata. Yaada keessan komantii jala kaaya. Asiin gara obboleessa keenyaatti dabarraa inni hoo maal fakkaata kan jedhu isallee waliin ilaalla. Lammaffaa eenyuun argatte achirraa? Carraan koo nagaheetiin jira. Carraan koo shufuriidhaan nagahee galatoomaa isin jira. Carraa lammaffaa naa kennuu keessaniif hordoftoonni asumaaniin akka daawwattan abdiin qabna. Shukrii kan himaa jiru. Shukrii Jamaalii. Shukrii Jamaal isa sinaamuu garbuu kiyya akkuma sinaamnetti magartee sindisuu dullootiya akkuma sindifnetti dhaalattee jalachuun duruu jira akkuma rakkoo sinne baaranaa. Isa jedhu kana afaan Arabiitiin guutuu isaa akka inni nu sirbu abdii qabna jechuudha. Afaan Arabiitiin. Afaan Arabaatiin sirboon waa qallaaleedha garuu akkaan sirboon. Qallaan isa. Abdiin qaba. Ansin haamu garbuu kee kan jedhu kana sirbaatti yeroo jalqabaatiif garuu garbuu jedhaa mere. Sinhaamu garbuu kiyya. Sinkuu sha'iiriiti. Ati obsi gaas. Carraa namaan balleessin qaba. Jedhu. Singusuu sha'iiriti arkuma. Singusuu sha'iiriti akkuma. Kiyya hin jedhin haggii. Adida. Singusuu sha'iiri haggi. Singusuu sha'iiri haggi akkuma singusatti dhalatte akkuma singusatti. Wallateeni wallateeni. Wallatee osoo hin taane hin dhalline walla damtee. Israa'amtee. Natti ni mina. Sagalee isaa biisuu waan godheef irra nu haa deemu. Irra nu haa deemu. Amma inni jalqabeera waan ta'eef. Singusuu shaa'iri haggi akkuma singuse singuse singuse. Carraa irra nu haa deemu jechuudha. Carraa xiqqoo isii irra nu haa deemu jechuudha. Hin kolfine waan kolfineef irra nu haa deemu jechuudha. Nu irra nu deemi. Singusuu shaa'iri haggi akku kida kida idraani kida idraani iji halwaani singusuu shaa'iri kiyya Haggi. Dan dubbatina akka fedha haa oolu. Oofet jeeqida jeeqida. Jedhu iyyuu kiyya yoo hin jedhu Oofet. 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 Singusuu kiyya akkuma singusinetti mul'atamte. Maa'ikalli habiibti ayoonitiya akkuma akkuma Sinkalli walladamte. Akkuma sinkalli sinkalli walladamte. Awwal carraan dabru kiyya gahu carraa muddaa irratti ni. Kabajamtoota keenya akka baay'eetti bohaartanii jirtan abdii qabna Kun akka ajaa'ibaati. Ajaa'iba sirbee jira garuu haamilee hin qabu ture. Osoo haamilee akka inni tanii irraa bareeddu. Carraa lammaffaa wajjin haa ilaallu kan isaati jechuudha. Carraan akiraa fi inni xumuraa kan isaati jechuudha. Inni ammoo kan filate sirba daawwitee mokonnon jechuudha. Meetikoo gattaa'ee ija keessa si ilaala akka ajaa'ibaa. Waan jarjartu fakkaata jarjarii suuta suuta taa'inaa haasofsiisi akkasiif ta'uu laalta akka ajaa'ibaa. Isa jedhu san nu sirba jechuudha. Akka inni nu sirbu perfektii godhe jechuudha. Abdii irraa qabna. Amma kallattii gara afaan Arabii akka nu sirbutti dabala jechuudha. Artii kenna. Egaa kamee ni yaala. Mee xiqqoo gattaa'imee ija keessan silaalaa akka ajaa'ibaa waan jarjartu fakkaattaa hin jarjarin suuta suuta taayinaa hasoofsiisii akkan si ta'uraa. شوي اجلس انا اشوف عيني شوي اجلس انا اشوف عيني Waan jarjartu fakkaattaa hin jarjarin suuta شوي suuta. مستعجل شوي شوي انا تبغى اشوف عيوني شوي اجلس انا اشوف عيني شوي اجلس اكمل مويا شوي اجلس انا اشوف عيني شوي اجلس لا مستعجل لا لا Akkasiin مستعجل ta'uun beektaa. لا لا مستعجل Kee wala sawwi ante yaadime. لا مستعجل ناهي ما Akkasiin ta'uun beektaa kee ana aarifan. Waan jarjartu fakkaattaa hin jarjarin suuta suuta taayinaa لا hasoofsiisii. مستعجل شوي شوي وانت موي Achi gooltataan illee baay'ee. Waan jarjartu fakkaattaa hin لا jarjarin suuta suuta. مستعجل شوي شوي Taayinaa hasoofsiisii. شوي اجلس شوي اجلس سوالف سوا سوا انا ايوه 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 موي موي دعوتوني كده Daawwattoota keenya kabajamu qophiin qopheeffannee dhufne baay'ee akka itti bohaartanii fi akka itti gammaddan abdii qabna jechuudha. Torbaanitti yoo danda'ame carraa akkanaa kana yeroo lamatti Sirba isaa yeroo takkaafne. Sirba isaa kana sirbuun fedha. Tapha akkanaa kana yeroo torbaan yeroo dandeenye taphoota adda addaa qabannee isiniif dhufna. Mee jara kanneen amma chaalenjii isaan dabarsan kana muuziqaa isaa aniin sirba ka isaa aniin sirba ka isaa aniin sirba jechuu isaanii irratti mee haa ilaallu mee akkasitti ati ka eenyu sirbuu dandeetta ati ka eenyu sirbuu Inni dandeetta waan sirba biyya fudhatee jiruuf. انا شكرا لله ati ka sirbu shukrii sirbuu dandeetta Sirba daawwatee sirbuun hin osoo carraan si ga'ee jiraate ka daawwatee sirbuu hin dandeetta. Ammaayis akkaan sirbu abdiin qaba. Kiyya fudhatee waan ta'eef inni dura. Carraa akkas wal jala dabarsitan duraanuu silaa carraan sun si ga'a jechuudha. Ati carraan kan keessidha isa ga'a jechuudha. Carraan akka Daawwitii sana ga'u. Inni kiyya fudhate kan shukrii daawwatiin na yoo ture. Egaa maarree kabajamtoota keenya waan jennu asumaan jennee qophii keenya goolabna jechuudha. Kabajamtoota keenya ijoollee kana ijoollee qaqqaariif gaggaarii kana yaada keessan koomentii jalatti nu kennitanii akka nu bohaarsitanii YouTube kana share like subscribe comment gochuudhaan gatiin haadha bataa nu jajjabeessa. isiniin jenna laal. Fayyaaf naga keessa nu jiraadhaa. Isa Nagayatti.